Jaaladha dhugaa rabbii an sin arrabsuudhaaf mooraal hin godhadhu bakka an qabu mooraalni itti sin arrabsu mabeeteen rabbi an isinii gadi malee isinii olii miti odoo nama urufa kanatti ani makiinaa akka barbaadetu oofee ijoollee mana qimamoota mana madaa miti gadi of jedhee tan laala malee isaanii ol jedhee of iyyaa of laaluu danda'u. Maaliif isin bu'aa bayii baay'ee dabarsitaniitti. Ani dhugaa rabbi hoggaan biyya jiru birrii keessanuu ijoolleen birrii isaanii arganii naa kennanu. Har'a ergan Dubaay dhufe an hojiin gale galata rabbii amma ammaatti mana Oromoo keessan taa'ee jira. Yaa ta'u malee gaafan akkanatti isin laalu baxaam itti akka siqaayii dabarsitan wayii tokko natti mul'isa isinii galee. Sanaafuu ani nama dubartii ta'ee odoon ka'ees odoon kufees isin arrabsuu hin danda'u. Maaramii isin arrabsuu hin danda'u. Baay'ee isin jaaladha. Maaramii. Bakka humna ol isin jaaladha. Nama humna ol jaaladhu immoo arrabsuu hin danda'u. Gini beekatee akkanaan isin arrabsuuf na gafaafaa jiru. Akka isin arrabsuuf afaan na dabarsaa jiru. Waan hundaan na dadhabanii jennaan amma immoo ijoollee qimamoota mana madaamii arrabsite jedhanii narratti duulaa jiru. An kana maal gochuu danda'a guys? Istii lamisaalee an dhufee ma namni koomentii naa kennu na dabbara. Un kanaan ijoollee kana arrabsuu miti. Isinii gala miti anas sin arrabsuun dhugaa rabbi moolaan itti sin arrabsuun qabu. Odoon jedheen Dubaay keessatti akka carraa ta'e ani iddilanyaa ta'e makiinaa bakka Dubaay keessatti huddii ta'e tokko oofee isinii gadi malee ani isinii olii miti. Isinii galee jaalachuun immoo fedhii kiyya, abbaan barbaade jaalachuuf fedhii kiyya, abbaan barbaade wajjin haasa'uuf fedhii kiyya. Kan kanarraa nafi ani ijoollee mana madaamii guyyaa tokko arrabsee illee hin beeku. Arrabsuu illee mooraalii hin qabu. Mooraalii itti isin arrabsu hin qabu ani. Isin naaf gaachana biyya kana keessatti yoon du'e isinitu reeffa koo galcha dheedhaan ana ofii kiyya haadha babbaa koo isin godhadhee isin faana haasa'ee kolfa malee dhugaa rabbi duubatti isin abdadhee kan akkanatti maraadha malee odoo isin duuba kiyya hin jirre an hamma kanan kolfuu isin gammadus hin taphadhus. Kanaafuu ani isin arrabsuu hin danda'u. Please warri nu arrabsite jettan kun ani isin hin Biiftuu muyitti arrabsine. qabadhu mee al tokko. Fudhatinaa. Muyitti qabadhu. Muyitti qabadhu. Daf. Ilaa uummato dhaggeeffadhaa isinitti himna. Micayyoon tuni jecha takkittii jettee jecha tokkicha kanaa namni dhufee akkuma isin ammaan jalatti barreessitan kana odoo nu taphachaa jirru harrabsan garmalee garmalee harrabsan dhugaa rabbi. Koomentiin daalleen taa'arraa gadi jedheen gimmaasha mu'iitii godhee harkina dhukkubnaan dhiisne jechuudha. Deebii isaanii obboloota koo yoon ani mana madaamii keessa waadaa hin jaaladhu ati mana madaamii keessa teesse isiniin jette malee nama mana madaamii hin arrabsine irraa gadi bu'a. Yaada viidiyoo keessaa kuttanii dhaxxanii poosti gootanii irra hin duulinaa. Okay, nama mada madaamii iyyuu nu arrabsitee gettanii kaleessa sa'aatii tokko guutuutti taasee micayyoo viidiyoo isaanii deem viidiyoo waraabi jennee waraabsisnee jirra. Dhimma irraa qabdan maali? Inde keessa hin bayinaa kaa xiqqoo ishii. Gargaartaa yaa kaleessa warri wajjin illee dhaabbattan hammallee qeeqaa hin jirtanii hammallee wajjin hin jirtu warreen kaan immoo xiqqoo taragaaggaa dammoo si'ii meediyaa kanarra ba'uu jiru si argu biftu. Si'ii meediyaa kanarra ga'u jechuudhaan hin agarree namni narra dawwallaan dhufe. Si'ii meediyaa kanarratti bo'u gisee hunda sitti dubbadha. Taa'a irraa gadi bakka. Mucaa dhiisi jettaa mucaadhanis bira hin naqin atis bira hin deemin jenneeni jireenya ishii jiraachaa jirti dalagaa ishii dalagachaa jirti maali mimmaa ishii irraa neen haadha qabdu jettanii boossasaa turtan. Amma immoo biyyaa baanan dhiira hojjiniin accamaan luqxeettan. Dhiira kuma wajjin yoo accamaan luqxe yeroo ishiitti itti fayyadamte daa'ima dha maraattu bakka. Inte gaafa ishiin dhiira wajjin tacamaan luqxee yookiin deessee yookiin immoo baalagee taatee yookiin bashitaa tokkoon qabamte hin gargaarinaa itti kolfaa malee har'a hin tuqinaa. Dhiisaa bakka kalee dadhabdanii asiin geessanii nullee wajjin dadhabnee dhiisaa haa jiraattu sammuu nagaadhaan. Yaa dalagattu biyya Oromaatti illee. Keessa hin bayinaa baay'ee tokko dhugaa rabbii keessa ba'aa jirtu. Warreen viidiyoo akkas akkasirra waraabdanii akkas godhaa jirtan kaasaa. Maa dhiifama isin kadhachiisneerra mucaa danii hojii. Maa wanti ta'e kun har'a silaa goga nama asuma keessa turre taphachaa turre. Inbooksii keessan hundayyuu ilaalaan jiraani keessan maal akka jechaa jirtan akkamitti akka arrabsaa jirtan keessodhaan. Maaliif tiktookni ishee waan nu harka jiruuf jechuudha. Dhiisaa hin tuqinaa irraa gabbu'aa. Dammoo maal si boosisa see? Nu arrabsite jedhan bakka seeratti si haa gaafatan egaa dhiifama irra darbanii. Eega dhiifama isin kadhannaan dhiifamni gadaantummaa isinitti ta'e. Eega ishiin na dhiisaa jennaan gadaantummaa isinitti ta'e. Dhiisaa bakka. Dhiisaa deebii ittiin kennin bakka. Asi arrabsan maal sirraa hir'isu? Maaltu si boosisa miidiyaa bal'aa irra si teessiseetu? Dhiisi. Yoo di'aa baasee jira. Fuck? Arrabsu illee haqiin hin qabu. Miskiinota koo sinan jaaladha. Waaqayyo gizee hundumaa sikkeetii keessanii fi yaada keessan galma ga'uu barbaadda. Waaqayyo ittiin sin haa ga'u. Isin galee galma ga'uu barbaadda hundumaa madaanalame isiniif hassaakka'ee, waan itti amantan hundi isiniif hassaakka'ee, galma guddaadha isin ga'ee isin arguu barbaada malee isin arrabsee isin qeequun barbaada. Maaliif isin waan wuddii taatan tokkoof wuddii immoo waan wuddii humna kootii miti waan. Biiftuu, happy birthday. Mucaa keetitii? Eh, Wow, baga sii dhalatte. Baga dhalatte amma yoona si geessi. Atillee akka haadha qabduufan hin gartee. Taragaaggaana. Ati daftee waggaa kanatti silaa takka ta'e. Wow, dhugaa hin bareeddi. Happy birthday jedhaani guys. Happy birthday jedhame. Fageenya irra taa'anii kabajuun isin jira. Kanaan haadha. Ayizuk, ayizuk, ayizuk. Na jajjabeessi. Namni 600 as jala jirtan kun hundi keessanuu happy birthday jedhaani. Ajala dhufanii haa barreessan. Ajala dhufanii haa barreessan kaan arguman. Hello, happy birthday dhuga. Family kiyya kaachi dhufuu hin danda'ani. Natti mul'atan kaa. Akkaawuntii biraatiin laali kaa. Akkaawuntii biraatiin akkamitti? Akkaawuntii biraa qaban nan laala. Namni 600 dura isin happy birthday odoo sii jedhanu baga dhalatee, baga dhalattee, baga dhalattee. የኔ ውዶች፣ የኔ ቅመሞች፣ ታዲያ ማን ስንት እንደው dubbadhaani. Biiftuudhaanis haa ga'u ishee akkanuma. Keenyaan dhaqqaba. Atis odoo daftee ta'e. Nu hin jarjarru. Odoo dafteetuma ta'e bareeda ture garuu. Happy birthday Saara, thank you. Hin jarjarru maal goota kana caala gaafa baafta? Abbaan barbaanna ture. Laalan jiraan. Anis jiraan, baga dhalattee, galatooma hundi keessanuu. Uummanni kun hunda gartee baga dhalattee, baga dhalatte si jechaa ni jiru mucaa keeti. Laalan jiraan. Waaqayyo siif haa guddisu. Umurii ishee siif haa dheeressu. Amiin, amiin. Galatooma. Tataa bakka gammachuu irra ammaa samoo gammachuu kee tataa godhi. Gammachuun akaakayyuu kiyya achumaanis. Tataa jedhi bakka. Ishee haadhole, thank you. ወይኔ ወይኔ Congaarraan irratti ka'ee bannaataa gubachaa jira sammuu nama.